Nuti barbaadu, barataan yeroon as deemtu barbaaddu, waa barataa nama tokko ka digrii takka qara'ee kallattuma takkaan digrii takkaa lama yoo haga Rabbi isa dandeesse fudhate qofaame nama diin beeku barbaadna. Ummata kana akkasi haajama. Barataa barnoota isaa biratti diin beeku. Barataa san nu feesisa. Amniti har'a isin irra jirtan amna bareedduu san waan taateef jabaadhaa itti fufaa isiniin jechuu barbaada. Sullama yoo'u maslaala guddinaa, maslaala diin ka koruu eegaltan miila irra keeysan kana akkan harcaane hamma as jirtanillee wal qabattanii as bira hogga dabartanillee barnoota keeysan gara hundaanuu wali qabachaa darajaa hawaasa keessan tajaajiltaniin Rabbi guyyaa saniin isin haa gahu. Gargaarsi Rabbii isin wajji haa jiraatu. Wanni har'a harkaa qabnu, wanni har'a harka keenya jiru diin kuni mee guyyaa har'aatii fi guyyaa dursan walitti hiina. Nuti dhiyoo tana ayyaana iidarraa baane. Baga ayyaana iidallee nagayaan bira dabartan isiniin ja'a. Guyyaan suni guyyaa seenaa Islaamaati. Guyyaan dhiyoo tana iida dabarse. Nabi alayhi salaatu wassalaam amata 1400 fi mee afurtamumallee haa jennu, jahan sanillee irrumaa dhiifnee, carraa umrii isaanii keessatti eega Madiinaa galanii hajjii takka godhan. Hajjii milikkata qabdu. Hajjii hasxaa qabdu. Hajjii ilaa har'aa yoo achi ilaalle akkuma waan guyyaa torbaan dabre godhamte fakkaattu, nama 140,000 olii wajji hajjii taasisan gadaasan 1400 fi mee 40 dura haa jennu. Hajjii taasisan. Hajjii tana keessatti guyyaa 3, guyyaa Arafaa, guyyaa yawma nahri, guyyaa ayyaamu tashriiq dhaamsa dabarsan. Nama 140,000 kanarra dhaabbatanii ilaa qiyaamaan dhaabbattutti dhaamsa dabarsan. Dhaamsa barsiisaa qofaami. Dhaamsa dhaammatuun keessa jirtu. La'allii laa alqaakum ba'da caamii haadhaa jaan. Hogga eegalan akkana eegalan. Ammallee qalbii itti qabi. Dhaamsa sanin dabarsaa jira ammallee miila kana. Dhaamsa santu deemaa jira ilaa qiyaamaan dhaabbattutti. La'allii laa alqaakum ba'da aamii haadhaa. Yaa warra na dhaggeeffatu, haganallee dubbiin deemtee itti geessu, amata baranaa kana booda waanin isin qunnamu natti hin fakkaatu jedhan. Waan wal agarru natti hin fakkaatu jedhan. Jechi kuni akka namni qalbii fi qaaman gama isaanii dhaggeeffatu taasise. Amata baranaa kana booda wal agarra natti hin fakkaatu jedhan. Isinittiin dhaammadha jechu ta'e. Dhaamsan isiniin gahadha jechu ta'e. Liyuballighi shaahidu minkumul ghaa'ib. Namni har'a fuula kiyya jirtan, namni har'a kallattiin na dura teessanii na dhageessan, nama har'a as hin jirretti naa geessaa jedhan. Amma sanin hin geessu jiraan miila kana. Gadaa dheeraa kana. Miila nama as dhaabbadhu kana san hin geessu jira. Dhaamsa san dabarsaa jira. Cufti nama minbara horuu. Cufti nama bakka barsiisaa taa'u. Cufti nama kursii barsiisu gubbaa gad taa'u dhaamsa san ir haarayoomsaa deema. Irbuu san haarayoomsa. Dhaamsa gaafa san dhaaman san haarayoomsa. Namni har'a fuula kiyya jirtan nama as hin jirre naa geessaa jedha. Amata baranaa kana booda waan isin argu natti hin fakkaatu jedha. Amaanan anarraa gama keessan dabarte jedha. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Wa atmamtu alaykum ni'matii wa radi'tu lakumul islaama diina. Aayaanni kun irra bu'e. Isaanii achi dhaabbatu. Isaanii Arafaa san jiru. Waan diin keessanii isinii guutee jira. Tola kiyya waa takka isinirraa hin hambifanne isinii guute. Islaamummaan akka diin keessan taatu isinii file jechuu aayata Rabbi buuse. Filmaata Rabbiitii beeki. Filmaata namaatiimi. Waan ati iyyannaa galchiteemi. Filmaata Rabbal Aalamiinaati. Sibghat Allah waman ahsanu min Allaahi sibgha. Cuuphaa namaatiimi. Cuuphaa Rabbal Aalamiinaati. Waan namni iyyannaan fideemi godhii Rabbiiti. Dhaamsa santu nutti dabree dargaggeessa arra jama'aa barattoota Shaashamannee dhaqqabee Har'a jam'aan kun bifa walootiin dhaamsa san ummataan gahuudhaaf namoota adda addaa dhaamsa kana irratti afeeranii har'a dhaamsa san dabarsaa jiran. Gadaa tana har'a gadaa tana nuutu jira jechuudha. Dhaamsi dabraa jirus kana. Wanni isin qopheessitanis kana. Teessoo har'a Shaashamannee teenyu tanaafi dhaamsa amata 1400 fi wahii san walitti hiinatu. Irbuu san haarayoomsaa jira. Jechuma muraasa isiniin ja'a. Joollee tiyya wajjin salfii seenee ilmaanin wajji jaarsa ilmaanin wajji qooda fudhatullee ta'uu hin barbaadu. Dhaamsa bal'aa ilmaan kiyyaaf dhiisa. Dhaamsa guyyaa kana dhaaman dargaggeessi kun akka qoratu barbaada'an. Akka anumarraa gurratti fuutanii galtan hin barbaadu. Uf duuba deebitanii akka waan san qorattan. Maal dhaaman guyyaa san? Darajaa duratti lakkoofsuma qofa na jalaa lakkaa'u. Tarra deebitee ilaaluu siif dhiisa. Dhaamsa dhama qabu. Dhaamsa guyyaa qabu. Dhaamsa keewwata qabu. Nabi Muhammad nutti dhaaman sallallahu alaihi wasallam. Darajaa duratti tawhiida dhaaman. Allaha tokkicha. Ummanni Islaamaa wanni waan biroo wajji adda isa taasisu ummanni kuni Allaha tokkicha gabbaratu. Namni inni gad ju'uuf, namni inni sodaatu, namni inni kajeelu, namni ka inni abdatu, ka inni irratti irkatu Allaha tokkicha qofa. Kana haareyoomsan. Qaceelloon na jalaa lakkaawu. Wama sadii afur sii lakkaawee dhaabuu deema. Hin hiikulleedha. Numa lakkaawa qofa. Toohiida dhaaman darajaa duratti. Darajaa lamaanitti kabajaa dhiigni namaa qabu. Kabajaa dhiigni namaa qabu, dhiigni namaa tiiyfamaa akka ta'e, naamusni namaa tiiyfamaa akka ta'e, horiin namaa qabeenyi namaa tiiyfamaa akka ta'e nutti dhaaman. Inna dimaa'akum wa amwaalakum wa a'raadakum haraamun alaykum ka hurmati yawmikum haadhaa fi baladikum haadhaa fi shahrikum haadhaa. Naamusni har'a duniyarra rakishe. Maqaa walii xureessuun ajandaa ta'e. Ilaa hammam an isinitti haasa'utti. Gatii namaa gad buusuun, maqaa namaa xureessuun hojii nama hedduudhaa ta'e. Gadaa dhiigni keessan rakishe. Dhiigni keessaa'uu dimaa'ul muslimiin arkhasu dimaa'i dimaa'ul muslimiin. Gadaa dhiigni keessan rakishe, ruuhiin namaa rakishte, qabeenyi namaa rakishe, qabeenyi dhuunfaatii fi qabeenyi walolleen Akka waan hajjii dabarte tana dhaamsi kun dhaamamee fakkaata. Waa ka amata 1400 duraan fakkaatu hajjii dhiyoo tanaaf fakkaata. Maqaa walii xureessuun, dhiiga walii dhangalaasuun, horii namaa horii walii saamuun yoo hatuun isin irratti haraama jedha. Mee ilaali har'a waan kana. Hijaan hijaa jaahiliyyaa, hijaa jecha wal miidhuu, gadoo, gadoo jecha wal miidhuu, gadoo jecha lubbuu walii balleessuun anarratti dhaabbattee jedhan guyyaa har'aa anaan miilan irra dhaabbattee jedhan. Miila amma ani isinitti haasawu. Joolleen teenya warri karaa adda addaatiin biyyarraa yaa'e, warri biyyarraa baqate, maqaa adda addaatiin biyyarraa deeme, kutaalee Oromiyaa adda addarraa deeme. Miila amma ani isinitti haasa'u maal hojjetaa jira nama? Ganda gandatti adda bahanii aanan xiqqaadha jennaan sunuu qammane jeje. Tuutti tun ufiifuu musaa ufiifuu baqataan. Baqataa kanaaf biyya namaa keessa taa'ee adda wal qoodee guyyatti dhiiga walii dhangalaasa guyyatti. Daqiiqaa amma asitti haasa'u kana. Kana dhaaman nabi hijaa tana balleessan. Dhaamsa godhan. Ilmi namaa walqixa akka ta'e. Ilmi namaa walqixa akka ta'e. Ilmaan namaa ilmaan Aadam walqixa akka ta'e. Darajaan namni itti waliin caalu akka hin jirre. Walqixxummaa ilma namaa jedhanii ilaa har'aa biyyi silaa dammayne jettu, biyyi silaa guddatte nuti jennuun ilaa har'aa nama adii fi gurraacha adda qooddu daqiiqaan amma asitti haasa'u kana. Namni kal'oo gurraatti miidhamu, kal'oon isaa daalattii ta'uudhaaf miidhamu. Aduu amma asitti haasa'u. Duniyaan guutuun furmaata godhuu dadhabde. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Laa fadla li arabiyyin alaa ajamiyyin walaa li aswad alaa ahmara illaa bittaqwaa inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Akkas jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walqixxummaa ummataa labsan. Waa'ee dubartii kaasan. Wamaa adraakum waa'ee dubartii. Ilaa qadiyyatu kulli zamaanin wa makaan. Tuutti gariin lafaa kaatee abbaatti taatee akka waan har'a haarawatti ulfinaa fi kabajaa dubartiin qabdu nu barsiiftutti Namni nuti isa hin wakkalatin, ka dubartiin teenyalleen isa bakka hin buufatin, naatu afaan keessan tahee isinii haasawa, isin amantiin teessan dubartii miitii nuun jee bar. Waraabessi biyya isa hin beekne dhaqee keessummaa kalloo nuu afaajee jedhan. Akkasii beek. Mee seenaa qoradhu. Seenaa gaafa gadaa Siin, gadaa Giriik, Gadaa Hindii, Gadaa Arabaa ta odo Nabiin hin dhufin dura dubartiin maal fakkaatti ji'ii gadaa san laali, Islaamummaa keessan maal fakkaatti ilaali, hogga san sii gala. Akka qorattu qofaaf hin sii himatu. Nama dubartii yoo jaarsi du'e dirqama jaartiin jirtuu wajji awwaalamtuu jira. Gadaa san keessa. Jaarsi ajalaa itti dhufee du'e jaartiin ammoo dirqama wajji awwaalamuu qabdi tanuma lubbuun jirtuu wajji awwaalamu. Laali gadaa san uf duuba deebi. Waa'ee dubartii kaasa wastawsuu binnisaa'i kheyraa jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Waa'ee obboleeyyummaa islaamummaa innamal mu'minuuna ikhwa obboleeyyummaan nu harka duutee beek maqaa adda addaatiin karaa adda addaatiin obboleeyyummaan islaamummaa nu harka duute obboleeyyummaan islaamummaa duutee lubbuun keessaa baate Maqaa sabummaatiin, maqaa adda addaatiin obboleeyyummaa islaamummaa ta fuula Rabbiitiin dhaabbannu dhabne yoo rahmata Rabbii taate malee. Odoo rakkoon feete buute, osoo cinqiin feete argamte, obboleeyyummaan islaamummaa dirqama Rabbiin taasise. Haalli rakkoo tokko tokko kanu mudatu obboleeyyummaa san lafarraa haquun qabu. Innamal mu'minuuna ikhwa nabiin kana kaasan sallallahu alaihi wasallam. Dhaamsa santu arra harka keenya jira. Gadaa kanaa fi gadaa san wali hiina. Waan san ceesisaa jirtan dhaamsa san ceesisaa jira dargaggeessi arra. Wanni nama ulamaa itti dhaamu nama guddalleef waan dhaaman imaammanitti illee wanni hin dhaamu nama waa barsiisu hundatti wanni hin dhaamu nama boru nu dhaalu nama biyya tana dhaalu haa qopheessinu kana dhaamsi kiyya. Haala xiqqa xiqqaa tokkoon xaxamnee masgiida yoo nuti keessaa duune namni salaachisu hin jirre. Minbara yoo nuti ajala tokkoon irraa buune namni boru irratti ol bahee waa qara'u uummataaf hin jirre minbara goggogaa fi mihraaba goggogaa dhiifnee akka fuula Rabbiin deemne isinitti dhaamatu. Nama odoo lubbuun jirru ani bakka saffii keessa taa'ee ilma tokko minbara irratti arguu qaba. Saffii keessa taa'ee Dhiifamallee naa godha. Portokoolallee eeguu hin barbaadu. Lafa dheertuu tana portokoola namaa eeguuf hin dhufne ani. Odoonin saffii keessa taa'uu an nama na, mihraaba na dura dhaabbatu uf duratti arguu qaba. Ilmaan kiyya, ilmaan biyya. Ilmaan boru yoo ajalli na dhufe bakka san seenu. Minbara gubbatti laalee arguu qaba. Bakka inni dogoggore sirreessuuf qaba. Bakka inni jallise qaceelfadhu jechuun qaba. Odoon saffii keessa jiru. Dargaggeessa boru Shaashamannee bulchu. Arsii dhihaatii fi Arsii bahaa bulchu. Yoo Oromiyaa guutuu bulchu. Miskiina wallaahi. Akkanuma samii namaa bu'aa. Nuutu tolchaa bara. Duniyaan guutuun nu eeggatti. Nama amaanaa qabu, nama haqa dalagu, nama adlii dalagu, nama gubboo hin nyaanne.